The Gada system represents one of the most complex system of social organization never devised by the human imagination. Professor Donald Levin kitaaba isaanii Greater Ethiopia 1974 jedhu fuula 132 irratti akkas jechuun barreessaniiru. Kanaaf laphee dhiibnee nu saba guddaa warra faranjii nu ragaanuuf baate jennee dubbanna. Sirna Gadaa keessatti sadarkaan jalqabaa dabballee ka xumuraa immoo Gadamoojjii jedhama. Dabballeen daa'ima haga umurii 8tti jiru. Gadamoojjiin immoo jaarsa umurii 80 hanga 88tti jiru. Gareen kun lamaan sirna Gadaa keessatti qooda malee itti gaafataman qaban. Dabballeef jaarsi qananii jaarsi nama eebbaati. Oromoon dabballeef jaarsi waaqatti dhiyoo jiru jedha. Dabballeen dhiyoo waaqa biraa dhufe. Jaarsi immoo nama waaqayyoo jaalatee umurii dheeresse. Sirna Gadaa keessatti daa'imni dhalattee haga umurii 8tti dabballee jedhamee waamama. 8 hanga 16tti makoo, 16 hanga 24tti foollee, 24 hanga 32tti qondaala, 32 hanga 40tti raabaa doorii, 40 hanga 48tti gadaa, 48 hanga 56tti luba, 80 hanga 88tti Gadamoojjii jedhama. Maqaawwan kunneen kutaalee Oromiyaa garaa garaatti adda ta'anillee sirni isaanii tokko.